Nagawa ke yo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atuuf jaallatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kootii akkam jirtu nagaa keessanii. Gooftaan nagaa keenya baay'isa galata guddaa argatu. Isinis nagaa guutuu akka qabdan abdiin qaba. Ani nagaa kootii. Obboloonni haaraa gara chaanaalii kootii dhuftan laayik sabiskiraayib gochuudhaan maatii koo ta'a. Maatii koo taatanii kan jirtan immoo viidiyoo asiin darbu yoo jaallattan sheerii godha. Viidiyoo har'a isiniif qabadhee dhufe keessatti maal hojjattee darbuuf jirta kan jedhu mata duree godhadheeni. Mata duree kana viidiyoo kana gaafa laaltanii namoonni baay'een akka irraa barattan abdiin qaba. Sababni isaatiyyuu maaltu akka nurraa eegamu, maal gochaa akka jirru, maal ilaallee deemaa akka jirru, maalirraa akka jirru ofii keenya akka madaallu nu godha jechuudha. Namni ni dhalata, ni guddata, ni jiraata, ni du'a. Kun waan beekamudha. Namni hundumtiyyuu boru akka du'u beeka. Addunyaa kanarratti namni hin duune tokkoyyuu hin jiru. Amma ammaatti kan hin duune duuni bara baraas kan hin arganne gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duwwaadha. Namni nama ta'ee uumame hundumtiyyuu hin du'a. Gaafa du'e hoo garamitti deemaa akka jiruu fi biyya lafaa kanarratti eega uumameeti maal gochuun akka isaarra jiraatu. Dhalatanii du'uu qofti maqaa hin qabu. Namni dhalatee du'een maqaa hin qabu waanuma jirudha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf nuyi dhalannee du'uu caalatti osoo du'a biraan qaqqabiin dhalannee umurii biyya lafaa kanarra jirru irratti maaltu akka nurraa eegamu, maal gochuu akka qabnu beekuun barbaachisaadha jechuudha. Baay'een keenya jireenyi foon keenya, jireenyi biyya lafaa kanaa, yaada keenya, sammuu keenya, humna keenya, yeroo keenya nurraa hatee lubbuu keenyaaf seenaa kaawwannee hin jiru, lubbuu keenyaaf karaa qopheessinee hin jiru. Akkasuma waamicha biyya lafaa kanarratti waamamnee fi keessumaayyuu kiristaanonni baay'een keenya maaliif biyya lafaa kanarratti akka uumamne akkasuma immoo caalatti hojii waaqayyootiif maaliif akka waamamne hin beeknu jechuudha. Boru yeroon keenya gabaabduudha. Ammamiyyuu umurii dheeraa jiraannu umuriin namaa madaalawwan 80, 70 aga 80 kan hin caalle saniyyuu osoo hin guutiin kan fudhataman jiru. Guyyaa deemnu biyya lafaa kanarraa waan hin beeknee fi dhalootaaf seenaa wayii keenye lubbuu keenyaaf karaa wayii qopheessine waaqayyoon gammachiisne darbuu akka qabnu beekuun dirqama jechuudha. Namni waaqayyoo pirofeet Birhaanuuni dhugaa dubbachuudhaaf nama fakkeenya guddaa namaaf ta'anidha. Dhaloonni baay'een harka isaaniitti fayyanii, dhaloonni baay'een waaqayyo isaan gargaaree dinqii gurguddaa ittiin hojjete dhaloota baay'eedhaaf fayyina ta'e, dhaloota baay'eedhaaf hiika ta'e, dhaloota baay'eedhaaf jireenya ta'e karaa isaanii dhaloonni baay'een gara jireenyaatti gara kiristoositti dhufeera. Hundumti keessaniyyuu beektu. Hadha garuu lubbuun isaanii biyya lafaa kanarraa deemte, foon isaanii gara dhufeetti deebi'e, lubbuun isaanii gara jireenya bara baraatti lafa kanarraati deemteetti jechuudha. Baay'een keenya gaa qaama guutuu yoo osoo qabnu, qaamni keenya nagaa ta'ee yoo osoo jiru, qaama nagaa waaqayyo nuuf kenne kanaan nagaatti jiraannu kanaan waaqayyoon gammachiisnee jiraachaati hin jiru jechuudha. Hojii waaqayyootti waamamne jireenya garaa keenyaatiif godhanne, jireenya foon keenyaatiif godhanne haruma of gammachiifnee jiraachuudhaaf baay'een keenya dhama'aa jirra. Qaama keenya guutuu nagaa guutuu osoo qabnu itti fayyadamnee waaqayyoof hojjechuu dadhabne, seenaa kaa'uu dadhabne, lubbuu keenyaa fi karaa wal qixxeessuu, karaa sirreessuu fi dadhabne baay'een keenya jireenya biyya lafaa kanaatiin, jireenya foon keenyaatiin, hawwii foon keenyaatiin qabamnee jira jechuudha. Pirofeet Birhaanuu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nama waaqayyoo, baay'ee nama tajaajila isaaniitti eebbifamudha. Har'a garuu lubbuun isaanii boqotteetti waaqayyoo jireenya bara baraa isaaniif haa kennu. Sababa balaan isaan irra ga'eef miilli isaanii naafatee dhaabbachuu deemuu nama hin dandeenyedha. Garuu barcuma irra taa'anii bara dheeraadhaaf tajaajilaa turaniiru. Waaqayyoo ayyaana isaa isaaniif baay'isee dhaloota baay'ee irraa hidhaa baay'ee hiikaniiru. Dhaloota baay'ee gara kiristoositti fidaniiru. Fakkeenya dhalootaati, barsiisaa dhalootaati waaqayyo ayyaana isaa baay'isee fi lukti isaanii isaan dhukkubu isaan osoo hin daangeessinii hir'ina ta'ee osoo isaanitti hin mul'atinii taa'anii hojii waaqayyoo namoota lukaan dhaabbatanii deemanii hojjetan caalatti hojii waaqayyoo hojjetaniiru. Amanamummaadhaanii waaqayyo ayyaana isaa gaafa nutti kennu, waaqayyo dibata gaafa nutti kennu, waaqayyo adaraa isaa gaafa nutti kennu, adaraa waaqayyo nutti kenne sana haala keenyaan daangeessuu, hir'ina keenyaan daangeessuu, jireenya biyya lafaa kanaarraan daangeessuu, nuuf guutuu dhiisuudhaan daangessuu osoo hin ta'in amanamummaadhaan hojii waaqayyootiif dhimmine ga'ee keenyatti gaafatamummaa nurra jiru adaraa waaqayyo nutti kenne baane lubbuu keenyaaf karaa sirreessuun gaariidha. Nuyi maal ka'aa jirra lubbuu keenyaaf? Dhaloota nu duubaan jiru maal ka'aa jirra? Har'a dhaloota baay'eetti maal agarsiisaa jira? Dhaloonni maal nurraa barataa jira?
lubbuun keenya o garamitti deemaa jirti? Waaqayyo nutti gammadee jira moo garaan waaqayyo nutti gaddee jira kan jedhu ofii keenya ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Foon biyyoorraa waan dhufee fi biyyootti deebi'uunsaa waan hin hafnedha. Seera uumamaa boqonnaa 3:19 irratti ati biyyoodhaa deebitees biyyoo ni taataa jedheen Addaamii fi Hewaan sababa cubbuu hojjechuu isaaniitiin sababa waaqayyoon gaddisiisuu isaaniitiin duuti bara baraa isaaniitti murteeffame. Garuu karaa Yesuus Kiristoos tokkicha ilma isaa dabarsee nuu kennuudhaan cubbuu keenya du'a bara baraa nutti murteeffame sana nurraa kaasuudhaa fi Yesuus Kiristoos jireenya bara baraatti ol nu deebisuudhaaf gara biyya lafaa kanaa dhufee rakkina qorumsa nuuf malu du'a nuuf malu hundumaa ofii isaatiif fudhateera jechuudha. Kanaaf ta'uyyuu lubbuun gaafa gara abbaa isheetii deemtu foon keenya immoo biyyoorraa waan uumamee fi biyyoodhumatti deebi'a jechuudha. Foon iddoo dhufetti deebi'a, lubbuunis garuma dhuftetti gara abbaa isheetiiti. Garuu jireenya foon keenyaa gammachiisuudhaaf jecha, foon keenyaaf karaa mijeessuudhaaf jecha, waan darbu, waan boru nuun fayyanne, waan nuuf hin taanee fi lubbuu keenya ishee darbitee jiraattu. Laala yoo hojii gaarii hojjenne, yoo waaqayyoon gammachiisne, yoo lubbuu keenyaaf karaa qopheessine, yoo yaada foonii duukaa bu'uutti baanne, lubbuun keenya bara baraan jireenya bara baraa darbitee jiraatti, bara baraan umurii lakkaa'amnee jiraatti, akkasuma immoo lubbuu keenyaa fi karaan qopheessinu yoo ta'e, foonuma keenya gammachiisuudhaaf dhamaatiin keenya isaa kana yoo ta'e, lubbuun keenya du'a bara baraa duuti, gubata bara baraati, umuriinsaa kan hin dhumne jechuudha. Rakkinni bara baraas umuriinsaa hin dhumu. Bara hundumaa gubataa jiraatti lubbuun keenya. Kanaaf foon biyyoo ta'uuf, foon baduuf, foon darbuuf jiruuf jennee har'a lubbuu keenyatti karaa cufuu hin qabnu. Foon keenya gammachiisuudhaaf jennee dhalootatti gufuu ta'uun jiru. Dhaloonni baay'een ayyaana isaanitti kenname, dibata isaanitti kenname, waaqayyo amanamummaadhaan ulfina isaa isaanirra kaa'ee bakkee irratti gataa jiru. Dhaloota baay'eetu ayyaana waaqayyo bakkee irratti waan baduun geeddaraa jira. Biddeen hin jijjiiraa jira. Foon isaatti gammachiisuudhaaf, kiisii isaa guuttachuudhaaf, mana gaarii ijaarrachuudhaaf, wangeela keessa dhokate, dubbii waaqayyoo keessa dhokate sobaa oola. Dhaloota baay'ee ittiin gowwoomsaa oola. Kuni garuu lubbuu keenyatti karaa cufuudha. Gara waaqayyoo nutti gadde boru hojii keenya nuuf kenna. Kanaaf amma jiraannu, umurii jiraannu keessatti, bara jiraannu keessatti dhalootaaf maal kaa'ee darbuun qaba? Animmoo maaliifan uumame lafa kanarratti? Hojii waaqayyootti gaafa waamamu immoo maaliif adaraan kun natti kenname? Maal gochuun qaba? Adaraa kanaaf akkamittan amanamuu qaba? Ulfina narra jiru kana, ayyaana natti kenname kanaaf akkamittan amanamuu qaba? Akkamittan dhaabbachuu qaba jechuun itti yaaduun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf lubbuu darbuuf jirtuuf boru, lubbuu biyya lafaa kanarratti hin hafnu, foon baduuf jiru, lubbuun keenya biyya lafaa kanarratti deemuuf jirtuuf jennee seenaan taane dhaabuu hin qabnu, dhaloota gufachiisuu hin qabnu, dhaloota gara jireenyaatti fiduun osoo nurra jiraatu, dhaloota gara waaqayyootti fiduun osoo nurra jiraatu, baay'een keenya dhaloota yaada waaqayyoo keessaa baasaa jira. Baay'een keenya yaada foon keenyaatiin hoogganamaa, yaada foon keenyaatiin gaggeeffamaa jira. Kun immoo jireenya bara baraa nu dhabsiisa. Kanaaf namni hojii gaarii hojjate tokko, namni waaqayyoof jiraate tokko, namni seenaa gaarii dhaabe tokko, hojiin nuti biyya lafaa kanarratti hojjennu nama qofa gammachiisa miti. Hojii gaarii gaafa hojjenne, waaqayyoodhaaf gaafa jiraanne, nama isa fayye sanatu nuyi ayyaana waaqayyootu nu keessa darbee fayyise malee hojii nama sanaa miti. Tajaajilaan tokko gaafa amanamee waaqayyo ayyaana isaatti baay'isee fi dhaloonni ittiin hiikamu namni sun ga'ee hin qabu. Ga'een kan hafuura qulqulluuti, ga'een kan ayyaana waaqayyooti, ga'een kan kiristoos. Garuu immoo ga'ii isa nutti kenname sana nu keessuma darbee ayyaanni waaqayyoo hojjechuuf immoo nuyi amanamummaa qabaachuun murteessaadha. Nama isa kan biraa fayyannee, nama isa kan du'a oolchinee, nama isa kan gara jireenyaatti finnee ofii keenyaa jireenya bara baraa dhabuun hiika hin qabu. Baay'een keenya akkasi. Waaqayyo nu keessaan darbee namoota baay'ee fayyisuu danda'a. Waaqayyo nu keessaan darbee namoota baay'eetti dubbachuu danda'a. Namoota baay'ee jijjiiruu danda'a. Nuyi garuu hin amanamne yoo ta'e, of hin qabne yoo ta'e, of hin eegganne yoo ta'e, hafuura keenyaaf bakka hin laanne yoo ta'e, jireenya bara baraa argachuu hin dandeenyu. Jireenyi keenyasuma lafa kanarratti darbu ta'uutii hin qabu. Kanaaf seenaa gaarii keenya darbuuti qabna dhalootaafi. Namni waaqayyo tokko gaafa du'e, biyya lafaa kanarraa gaafa boqote, hin du'e hin jedhamu, hin boqote, hin deeme, hin obbaafate, makaraa biyya lafaa kanarra jiru obbaafateetu gara abbaa isaatii deeme, lubbuunsaa gara abbaa ishiitii deemte, boqonnaa bara baraa, jireenya bara baraa argachuudhaaf. Jireenya bara baraa argachuudhaaf immoo lafa kanarratti
wanta gari hojjechuu qabna, yaada waaqayyoo keessa jiraachuu qabna, hojii waaqayyootiif dhimmine umuruma qabnu, yeroodhuma qabnu keessatti ganaa beellama qabuuf hin qabnu, yaada garaa keenyaa geeddarachuuf beellama qabuu hin qabnu, karaa sirrii irratti deebi'uuf, ofii keenya ilaaluuf, ofii keenya madaaluuf, hojii keenya sirreeffachuu fi yeroo kennuuf hin qabnu, yeroo nuti qabnu ammum, yeroo nuti qabnu har'uma waan gaarii hojjechuudhaaf, dhaloota gara jireenyaatti fiduudhaaf, hojii waaqayyoof amanamne hojjechuudhaafi adaraa nutti kenname bahuudhaafi hammuma yeroon keenya adaraa keessan lubbuun yeroon isheen nu biraati nu dhiistee deemtu hin beekamu. Foon kun gaafa yeroon inni itti gara biyyootti dabalamuuf jiru hin beekamu waan ta'eef har'uma hojii gaarii hojjechuudhaafi har'uma waaqayyoon gammachiisuudhaafi har'uma karaa sirrii ofii keenya lubbuu keenyaaf qopheessuudhaafi dammaquutti qabna. Dhalootaaf seenaa wayii keenya darbuu qabna. Maaliifan uumame jechuu qabna. Maaliifan lafa kanarratti dhufe jechuu qabna. Maaliif immoo waaqayyo hojii isaanitti kennate jechuutti qabna. Godoon jireenya keenyaa kana jechuunis foon keenya gaafa biyya lafaa kanarraati jige gaafa deeme itti tolus itti badus guutuufis hidhatuufis mana harka namaatiin hin ijaaramne jireenya bara bara mootummaa waaqayyoo keessaa akka qabnu beekuudhaan hojii waaqayyoof amanamnee haa hojjennu. Dhaloota haa fayyannu. Adaraa keessan kan isiniin jedhu adaraa isin hirka jiru. Adaraa waaqayyo isinitti kenne. Adaraa waaqayyo amanee isinitti laate waan garaa keessaniitiin hin jijjiirina. Boru darbuudhaaf jirtu, boru deemuudhaaf jirtu, boru hunduma isaayyuu gattaniiti. Ofuma keessaniif foonumti kun qofaashi gara biyyootti dabalamti. Lubbuunis gara hojiishiiti, gara waaqayyootti deemtee akka nuti hojjanneefitti, akka nuti walitti qabneefitti, akka nuti kuufneefitti ga'ee hojii nuti keenyee fi lubbuun keenya argachuuf jirti. Ayyaanni waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Itti yaada karaa keessan sirreeffadha. Hojii waaqayyoo hojjedha. Waaqayyoof amanamaa. Karaa cubbuu karaa badiisaarraa deebi'an dhaamsa kooti. Ayyaanni isiniif haa baay'atu. Maatii fi firoottan Piroofeet Birhaanuutiif jajjabina guddaa waaqayyoo haa kennu. Akkasuma namoota karaa isaanii tajaajila isaaniitti fayyanii, tajaajila isaaniitti eebbifamanii fi waaqayyoo jajjabina haa kennu. Isaaniif mootummaa bara baraa keessatti lubbuu isaanii haa kunuunsu jedha. Ayyaanni isiniif haa baay'atu. Hunduma keessan kiristaanota hundumaa fi waaqayyo jajjabina haa kennu. Ayyaanni isiniif haa baay'atu.